Nageenya Rufeeyda, kan beekumsaa Rufeeyda, kan qabeenyaa Rufeeyda, kan diiniidha Rufeeyda, kan namummaa kajimaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أزكى خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afaan Oromootti akka jedhan, namni umriin isaa waggaa 25 dabartee maqaan irraa hin jijjiiramin isumaan rakkoo qabaa jedhan. Nama sadi malee, gowwaa oggu takka illee maqaan irraa hin jijjiiramu, maqumaa yaaman. Aadam atichi taa'e, abaluu atichi taa'e uma jaaniin, maquma isaatiin yaamanii. 25 dabarraan aadaa Oromootti abbaa abaluu jaaniin. Ogeessa ogeessummaa yaamanii miti. Silaa obboleeyyan keenya ka'ee eebbifaman kanaaniin baga Rabbii isin gammachiisee jedhuu fedhee, amma immoo oguun haala walin laalu isinillee gammadaa fi jirtanii, Allahu Akbar illee namni jechaa hin jiru. Silaa guyyaan keessan ta'e isaan ka'anii ililchanii, arra guyyaa akka isaanii ta'eef cal ja'anii taa'u jiran malee, sheekotaa fi du'aataa fi mufakkirtoonni bakka isin dhaqqabuu dadhabdan nama isinirraa dhaqqabu argachuudhaan baga gammaddanii isinin jaan. Silaa rakkoo dubartii dubartumaa beekaa jeeraayyaa abbaa maccaa akka jee ibsu dhabee, gamanas qabee gamas qabee, amma haqiiqatti gaheen dubartiin qabdu, gaafa dubartiin haadha namaati ja'an, haadha awliyaa, haadha ambiyaa, haadha sheekaa, haadha gootaa, haadha qeyroo, haadha jeenaa gaafa ja'an, gaafa intala sheekaa, intala abaluu hoggaa ja'an, yookaan obboleettii abaluu, yookaan haadha manaa abaluu hoggaa ja'an, dubbiin silaachumattuu dhumatti. Akka ja'an ulamaan islaamaa, kabajaaf dubartiidhaaf nama ta'uun, dubartii ta'uun, haadhaa fi haadha manaa, intala, obboleettii ta'uun qofti gayaadha. Wanni takka illee as booda wanni barbaadanii jirtu jaal. Akkasuma aalama addunyaa kana walakkaadha jaanii, walakkaa olillee jaanii, walakkaan kunuu isirraa dhufee jaanii, isumarraa gabbee isumatti ol deebi'e jaan, bakka takka dhaquu hin danda'u. Reefu Sheekh Abiin Ibroo bultii wasaasaadhaa gama gama qabanii jaanii turan. Addunyummaan umma wasaasaa taatee jirti. Dhiiraa fi dubartiin daawaas, barnootaas, ilmiyyan wa diiniyyan wa iqtisaadiyyan kara lamaaniin qaban malee wanni takka illee socho'uu diddee jirti. Daawaan nuti godhaa jirru akkuma afaan Arabaatti baabun najjaari mukallaa, ulaan najjaaraa buqqaatuudha jaanitti, nutis mana keessaa akkuma uumaa jijjiiraa beeka. Bakki nuti dhaqqabuu dadhabne jechuudha. Baga har'a nama isinirraa dhaqqabu argattanii, baga gammaddanii, isin ammoo baga eebbifamtanii isinin jaa. Itti aansuudhaan, islaamummaan tun gaafa Rabbirraa wahayiin Jibriiliin Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam gaafa dhuftu, nabiyyiin tokko tatee ture gaafa san. Maaluma wanni na dhufe tun jee, namni guyyaa san cinaa dhaabbatee haga beekutti himee, ati rahima maxxanfattaa, rakkata gargaartaa, wallaahi laa yukhziika Allahu abadaa namni jee, guyyaa san Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam mudhii qabee gajjabeeyse, haadha muumintootaa jaalatamtuu warra nabii keenya alayhi salaatu wassalaam, aayyoo teenya Khadiijaadha. Rabbiin isirra haa jaalatu. Islaamummaan gaafa wahiin gad dhufe, namni wajjiin qabee gad. Laal, akkuma samii gad dhuftetti namni gad teessise haga beeytutti himtee isa tasgabbeessuudhaaf ilma adeeresii waraqaa bira geessitee, mee abbaa mana kiyyaa kana waan akkanaa itti dhufe, siitu nama sheekaati, kitaabni waan kana maal ja'aa jettee ni gaafatte. Achirraas tarkaanfadhu. Akkatti nabiin alayhi salaatu wassalaam Khadiijaa dhaadaa ture hadiisa keessatti beekamaadha. Khadiijatti aansee awwalu shahiidatin fil islaam, islaamummaa keessatti dubartiin dura shahiidee taate Sumayyaa haadha Ammaar, dubartiin goota dura shahiidummaa islaamummaaf karaa rabbii keessatti lubbuu isiidhaa wareegde. Seenaa isin himuu miti, akkami seenaa hojjennaadha wanni seenaa san himnuuf jechuudha. Sumayyatti aansee gaafa sahabaan rakkatanii Makkarraa Habasha godaanan dubartiin wajji godaante. Tatanarra jabduudha. Tatanarra nama ajaa'ibsiisu. Tan namuu gurra qabattanii galtan. Umar ibn al-Khattaab al-Faaruq bayna al-haqq wal-baaxil, namni amantaa tanatti akka seenu isa godhe obboleettii isaati. Kun qoftiin hin ga'u. Umar irraas tarkaanfadhu, Usmaan ibn Affaan ka seenaan akkasitti isa dubbattu, khaliifaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, namni amantaa tanatti akka seenu isa taasise adaadaa isaati. Kun qoftiin hin ga'u. Namni Usmaan amantatti galche, ka Umar amantatti galche dubartii tahuu qoftiin fakhrii fi sharafaa fi kabajaa fi darajaafis dubartiidhaaf ni gayaa. Gaheen dubartiin qabdu islaamummaa keessatti, da'awaa keessatti laaftuudhaa miti. Reefu asirratti dubbiin Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kaase, warri Rasuulaa gaafa siyaasaan kara deemtu wallaala. Kara gortu wallaalee as qabee achi qabee isumatti ol deebi'ee hoggaa isin marihate, waan ummata irraa barbaaddu sanii fi hojiitti hiikii uummanni suma jala deemaayii jettee, rakkoo siyaasaa ta gaafa sanii namni furmaata godhe dubartii. Islaamummatti nama as fidu Juwayriyaa binti Haaris qoftiin, warri Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, haati mu'mintoota, sababaa isiin amanuutiin gosti isii guutuun islaamummaa seenan. Kun qoftiin taarika keessan namaaf gayaa. Amma gabaabsee wanni hin jiru, akkuma reefus asirraa kaafamaa turetti, daawaan dubartiin keessa hin jirre gar tokkollee hin geessu. Dhiibnee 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 wanni numaa afaan as deebiti. Oofnee oofnee wanti nu maggalti goolii. Goolumaa hubachuu dadhabne. Edaan nama irraa hafuu hin qabneetu irraa hafee jechuudha. Akkuma manni dubartiin keessa hin jirre ona jaame sanitti, hujiin duniyaa tana keessatti dubartiin keessa hin jirre siyaasarraa hanga diinagdeetti, barnootarraa hanga bultiitti, jiruu jireenyi tokkolleen ha dubartiin keessa hin jirre gar tokkollee sin ga'u, gahuufis hin taa'u. Kanaaf tolinni dubartiidha, leenjiin dubartiin kennitu, amalli siidha, gaheen isiin qabdu amantaa keessatti ulamaan tokko tokko hoggaa keessatti cukutanii dubbatan muhaadaraa 1000, da'awaa 1000rra jijjiiramni dubartii takkaa caalaa bakka muhaadaraan gahuu hin dandeenye geessiti. Ammoo dhaamsa lama dhaameetiin daqiiqaan qabu gabaabaa waan ta'eef isinii xumuraa. Tokko ka duraa, addunyaan islaamummaa duudhuudhaaf dhiiraa fi dubartiin walqixa taatu, isinis gabbuutee haraashiin wajji haa qottuu jee manguddoon gandaa tokko. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti walaysa zakaru kal unsaa, dhiirti akka dubartiitii miti. Ilmaan barbaadaa, ilma ibaadaa rabbii godhuu ka masgiida kaddamuu jennaan dubartii kanneef. Yaa rabbi, dubartiidha jennaan dhiirtinuu khidmaa keessatti akka dubartiitii miti. Dhiirtinuu hojii ati barbaaddeef san keessatti akka dubartiitii miti. Yookaan dubartii fi dhiirti tokkoo miti jechuudha. Waan itti tokkoo qaban, waan itti adda addaa qaban waa lama sadi sii kaaseen xumuraa. Mana keessatti waan amma teknooloojiin itti dhaqqabe ijuma laallee garuun tanaan dhiiraa fi dubartiin qixan harkan. Dubartiin Dukkana xiqqoo gartee qaceelloo dukkana ta'e keessatti waan dhiirtiin agarree garti. Eessaa fiddee naan hin jiinaa, eessa dhageessee naan hin jiinaa, namuu manaa gabbee manatti ol deebi'u jira. Meeshaan takka mana keessatti hoggaa baddee barbaadanii hoggaa dhaban, chaarjii mobaayilaa haa jennu, barbaaddee hogguu dhabde, chaarjiin eessa qotettee hogguu gaafatte, asuma laattee fuutee kunoo walqixa. Amma mana keessatti inumaa haga saantimeet hanga irra gartu saantima 45 akkana mirga bitatti dubartiin irra garti jaan dhiirarra, fageenya immoo akkasuma dhiirti irra gartii beeki. Waan itti tokkoo qaban, waan itti dubartiin dhiira caaltuu jira, waan itti dhiirti dubartii caaltuu jira. Fakkeenyaaf abbummaa fi haadhummaa irratti kamirra caalchifta? Shari'aan islaamaa haadhaatu irra caala. Rahmata qabaachuu keessatti mana keessatti dhiirti, namni haati manaa ergite dukkana sodaatu jechuu dhageessanii, intala isaa irra dhagaya, haadha mana isaati irra dhagaya, obboleettii isaa irra dhagaya. Karaa cufattuu bakka dubartiin dhiiratti caaltuu jira, bakka dhiirtichi dubartii caaltuu jira. Ammoo itti gaafatamummaa qabaachuu, waan dalagan keessa galata qixxee harkachuu, huquuqni itti isa mirgi isaan itti walqixaatis ni jira, mirgi itti walqixan ta'inis ni jira. Hundumaafuu haganarra dheeressuun barbaadu. Ulamaa'ota keenyaan, du'aata keenyaan, mufakkirtoota keenyaan, bakka harki keessan dhaqqabuu dadhabe nama karaa itti nama agarsiisee dhaqqabu baga harkattanii, baga gammaddanii isin ijaa. Akkasuma obboleeyyan kiyya shamarranii warra har'a asitti eebbifameenis baga gammaddan jecha, dhaamsi gabaabaan hiree kanarratti dargaggeessaa fi ulamaa'ii fi du'aata as jiru kanarratti dhaammachuu fedhu, humna haariya biyya teenya tana seente takkaa jira. Tawwanni isiin balaaleeffattu sadarkaa tokkoffatti imaamman, du'aata, sheekota, jaarmaya mataa wali qabu dhawanii bittinneessanii facaasanii achi boodaan waan fedhan irra facaafachuu humna takkaa jira. Maqaa bareedaa baafattee deemti. Hogguu ilaalan fuullisii babbareedaa, areedni babbareedaa, kofoon babbareedduudha. Humna waan akkanaa tan hoggaa harkan ni gaggabanii, ni rifatanii. Humna akkasiif irraa eegaa. Humna maqaa bareedaa baafattee hawaasa kana addaan ciccirtu, tawanni jaarmaya ja'an takka islaama keessatti hin hayyamamu, shari'aan hin hayyamtu jettuu jira. Nama jaarmaya balaaleeffatu firqaa jalloo jalliftuudha, firraa eegaan isinii jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.